Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa kun TVFIBT. TVFI bara ammoo dabareen oduu fi odeeffannoo daawwannu irra geenyetti jira. Odeeffannoo guyyaa har'aa isinitti muudhaan istiidiyootti kan isin faana turu Lalisaa Alamuu Abbo Maqaasoo akkasumas Lammii Salamuun gama gumaa teeknikaatiin faana jira. Kun TV keessan TVFIBT amma xumuraatti nu daawwadhaa isin jenna. Yeroo gaarii qabaadhaa. Akkam. Bagana gaanufte. Amiin. Egaa odeeffannoo keenya kan guyyaa har'aa qixeeffannee istiidiyootti argamneeti kan nuti jirru keessattuu dhimmoota waaqta'uu sadii irratti kan fuulleeffatedha. Yeroo keenyatti fayyadamuuf jecha odeeffannoo dhimmoota sadii irratti qofa kan fuulleeffannu har'a. Sanaan egaa dhimma waraana kaabaan wal qabatee waraanni sun guyyoota muraasaan kan lakkaa'amutu hafe waggaa tokko ga'uuf jechuudha. Lolli sun gara naannoo Amaaraa fi Afaaritti babal'achuudhaan yeroo ammaa kana naannoo Amaaraa keessatti dhiibbaa guddaa geessisaa jiraachuudha kan dhaga'amaa jiru. Sababa lola kanaatiin ibsa gama mootummaa federaalaatiin dhaga'amuuf akkasumas immoo waamicha muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed taasisaniitii fi dhimma waraana kanaan naannoo Daseetti hokkora uumamaatii jiru wal qabatee ammoo manni maree naannoo Amaaraa ibsa baaseeti kan inni jiru sanarratti fuulleeffannaa kan nabira jiru gamanaan dhimma kana. Akkuma kaaste kan biyya keessaa egaa kana jennee booda garama baargamaattis ceenee yeroo darbe kana jechuudha biyyoonni gurguddoon dinagdeen addunyaa kana irratti sadarkaa guddaa irratti argaman yookiin immoo maqaa masoodhaa G20 jedhamuudhaan beekaman walgaaniiti kan mari'ataniitti jiranii guyyaa har'aa jechuudha ammoo guyyaa wixataa har'aa kanatti dhimma haala qilleensaa irratti illee magaalaa Stooklanditti walga'uuf akka jiran odeeffanneeti kan jiru isarraas kan dubbannu ta'a jechuudha kallattiidhumaan dhimma naannoo Amaaraa kana keessatti deemaatii jiruun ibsaa muummee ministeeraa gama miidiyaa hawaasaa isaaniin tamsaasaniif akkasumas immoo kan manni maree mootummaa naannoo Amaaraa baasee gama biraatiin ammoo hokkorraa humnootiin finciltoota TPLF bobba'aa jiran irratti Ameerikaanis yaada ishee ibsiteetti kan isheen jirtu sanarraallee kan tuqnu ta'a jechuudha. Kallattiimaan odeeffannoo keenya akkuma amala keenya biyya keessaati kan nuti eegallu kan biyya keessaarra waan waraana kaabaarraa eegallu. Akkuma tamarraa kaastee keessumaayyuu erga waraanni eegalamee booda amma tibba kana yookiin ammoo guyyaa darban kana sanbattan darban kanneen keessatti gabaasaaleen garaagaraa gama miidiyaalee mootummaa akkasumas barruulee hawaasaa garaagaraa irra deemaatii kan inni jire isaan keessa jalqaba irratti kan ilaallu haasawa yookiin ammoo barreeffama muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed taasisanidha. Isaanis lammiileen Itoophiyaa hundinuu dhimma idilee isaa yeroodhaaf tursiisuudhaan humnaa fi meeshaa qabuun gara adda waraanaatti duulu akka gabus gaafataniiti kan isaan jiran jechuudha. Dirqama Itoophiyaatiif du'uuf kan hunda keenyaati malee qaama addatti du'u akka hin jirre kan isaan kaan yookiin ammoo hundi keenyayyuu dirqama Itoophiyaatiif du'u qabna jechuudhaan ergaan isaanii kan isaanii baasanii lola hamaa torbee kana keessa geggeeffamaatu jiruun hordofee jechuudha. Sanbatan darbee kana keessumayyuu finciltooti yookiin ammoo qaamni TPLF kan mootummaa federaalaa shoroo keessaa jedheeti farraje naannoowwan magaalaa strategy area jedhamuudhaan beekaman kanneen akka naannoo Dasee fa'aa qabachuu wajjin wal qabatee humnootiin mootummaa magaalattii gadi lakkisanii ba'aa akka jiran gabaasaaleen torbee darbe kana keessa yookiin ammoo guyyaa sanbattanii kana mul'isaa ture kan akeekudha. Kana wajjin wal qabsiisee gabaasaaleen garaagaraatti kan inni ba'aati jiru keessumaayyuu kan mana marii naannoo Amaaraa. Gama mana marii naannoo Amaaraa ariifachiisa sanatti osoo hin darbin dura muummeen ministeera Itoophiyaa yeroo garaagaraatti dhimma kanarratti fuulleeffachuudhaan ibsoota garaagaraa kan baasanii sanas ammoo Itoophiyaadhaaf du'uun dhimma hunda keenyaati jechuudhaan dhaadannoo isaan barreeffama isaanii kana keessatti mul'isan irraa waan baay'ee hubachuun ni danda'ama. Dirqama hunda keenyaati malee qaama adda addaa du'aan qofaan Itoophiyaan baraaramuu hin qabduudha kan isaan jedhanii kana keessatti ammoo dirqama qormaata nu mudataa jiru kana harka laannee mo'amuu akka hin qabnes immoo jechuudhaan yaada isaanii ibsaniiti kan isaan jiranii TPLF egaa adda waraanaa 4 irratti lola baneeti kan inni jiru kana keessatti ammoo biyya diiguu isaatti cicceeti jira jechuudhaan kan isaan cichoomina TPLF kana balaaleffachaadha kan isaan jiranii uummatni keenya dhimma isaa idilee yeroodhaaf tursiise kanarraa waan baay'ee hubachuudha kan nuyi qabnu dhimmi idilee uummanni Itoophiyaa itti jiru keessattuu yeroo ammaa kana dhimma waraanaa qofa ta'eeti kan inni jiru oduulee miidiyaa garaagaraa akkasumas miidiyaalee hawaasaa irra kanneen jiranii waan hundumtuu daldala keessatti illee yookaan fuulleeffatu ta'e gatiin haalota waan hundumtuu qaala'uun sababa waraanaa irratti kan fuulleeffatedha. Kana hunda dura dudduuba isaa kan jiru ammoo baakgiraawundiin laayifii uummata kanaa waraana naannoo kaabaatti eegalame kana ta'uu isaati. Kana keessatti egaa jireenya idilee isaatiin dhiisee wantoota jireenya idileef nama barbaachisan kanarraati obbaafatee fuula isaa gara waraanaatti naanneeffachuudhaan humnootii finciltoota kana waliin awwaaluudhaaf illee
dirqama keenya akka baanuudha jechuun kan isaan waamicha dhiyeessanii kana keessatti lammiileen Itoophiyaa yeroo garaagaraatti wantoota garaagaraatti kan dhaga'amu. Uummanni kun sagalee rasaasaa, sagalee humna sodaachisaa, humnootii waraanaa ni sodaata, ni balaaleffata. Namoonni hundumtuu nagaadhaan bahee nagaadhaan galuu barbaada. Biyya kana keessatti biyya amantaati jedhameeti kan beekamu Itoophiyaan keessattuu. Akka amantaatti ammoo namni amantaan waraanaa deeggaramu, amantaa waraana jaallatu biyya kana keessatti hin jiru. Barumsi amantaatiin illee kan wal qabatin lapheen nama hundumtuu amantaadhaan kan cabedha. Sanarratti nagaaf jaalalaadha kan inni barbaadu. Kanarratti waraanni kun garamitti deemaatii jira. Ibsi gidduu kana akka hammaataatiin baba'aatii jiru, walirratti babaasaa jiran kun immoo kallattiin isaa garam kan jedhu. Raafama waraanaan Itoophiyaan keessatti kufaatii jirtu kanarraa haala kamiin baraaramuu danda'a kan jedhu gaaffii nama hundaati. Gaaffii nama hundaati keessumaayyuu tibba kana yookiin immoo guyyaa sanbattaan darbee kana yookiin sanbattaan lamaan kana keessatti ibsi ba'aa jiru yookiin immoo ibsoonni gama miidiyaa adda addaatiin kennamaa jiru baay'ee tokko kan wayii fakkaata. Kanuma wajjin wal qabatee gara mana marii naannoo Amaaraatti yoo dhufu manni marii naannoo Amaaraa immoo yaa'ii ariifachiisaadha kan gaafa dilbataa taa'e. Kana wajjin wal qabsiisee TPLF sirna seeraa kabachiisuun idilee qofa ta'uun mo'achuu akka hin dandeenyee fi kun ammoo uummanni naannichaa hundinuu duula kanattan makamuun barbaachisaa akka ta'etti kan inni ibsee jiru. Qabxiiwwan murteessoo ta'anis walga'iin ariifachiisaa naannichi taa'e yookiin manni marii naannichaa taa'e keessattis kaa'ameeti kan inni jiru. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne warreen konkolaataa dhuunfaa qaban kanneen hundi isaaniitu duula kanaaf itti gaafatamummaa isaa bahuu akka qaban konkolaataan hundinuu naannoo kanattan deemee uummata naannoo kanatti geessuu akka qabus ajaja dabarsaniiti kan isaan jiranii. Itti dabaluudhaanis manni marii kun meeshaa waraanaa kan mootummaas ta'ee kan dhuunfaadhaa duula kanaaf akka oolus murteesseeti jedha gabaasni BBC'n faati qabatanii ba'an kan inni akeeku. Akkasumas jiraattonni naannichaa keessa jiran meeshaa waraanaa dhuunfaadhaa hidhatanii sababa kamiinuu duula kanarratti hin hirmaanne taanaan meeshaa hidhatanii mootummaatti dabarsanii kennu yookiin ammoo nama biraatiif dabarsanii kennu akka ta'es gabaasa isaanii kan keessatti kaa'ameeti kan jiru. Kana malees waamicha ariifachiisaa kanaan kanneen heeyyamaan alatti yookiin ammoo magaalaa keessa naannichatti jechuudha yeroo ammaa kana naannoo sa'aatii 12tiin booda ugguriin labsameeti sila jiruuf. Sa'aatii kana keessa alatti jiraattonni naannoo kana keessatti socho'an yoo argaman yookiin ammoo namni sa'aatii 12 booda naannoo kana keessatti socho'u yoo argame tarkaanfiin seeraa irrattis akka fudhatamu qaamni seeraa tarkaanfii barbaachisaa irratti akka fudhatu illee kaa'eeti kan inni jiru. Egaa manni maree naannoo Amaaraa yaa'ii ariifachiisaadha kan inni guyyaa sanbata kaleessaa ta'e. Yaa'ii kanarratti wantoota tuttuqamuu qaban kanatti tuttuqatu jira. Sanaan alatti ammoo wanti mul'atu hedduminaan hin jiru. Kan yaa'ii ariifachiisaa manni maree naannoo Amaaraa ta'e alatti gama mootummaa naannoo Oromiyaatiinis paartiin badhaadhinaa dhimma kanarratti ibsa kenneeti kan inni jiru. Ibsa sanarratti illee gara boodaatti kan itti dhufnu ta'a. Haa ta'uuti malee garuu muddamni naannoo Amaaraa keessa jiru maal fakkaata kan jedhu yoo kan ilaallu ta'e egaa humnootiin TPLF finciltoota kan mootummaan shorkeessitoota jedhee farrajeetii jiru. Yeroo ammaa kana naannoo Kombolchaatii fi akkasumas immoo naannoowwan Walloo akkasuma Dassee kana qabatee marsaa wayita jiruttidha kan isaan yaa'ii ariifachiisaa kana ta'anii jiranitti jechuudha. Yaa'ii ariifachiisaan kun maddeewwan rakkoo kan qorateetii fi maddeewwan rakkoo kanaatiif immoo furmaata ta'a akka jedhamee amanamuudha. Kana keessatti humnootiin faannoo jedhaman humnootiin dargaggoo naannoo Amaaraa kana lola kana keessatti sirnaan hirmaachaatti kan isaan jiranii. Gama biraatiin immoo humnootiin hidhatan kan poolisii naannoo Amaaraa sirnaan lola kana keessa dhaggeessaa kan hin jiranii. Humni raayyaa ittisa biyyaas bakka sana keessatti humnaan bobba'eetti kan inni jiru. Gama biraatiin immoo humni addaa humni jabaan biyya kanaa Rippaabilikaan Gaard jedhamanis bakka sanatti bobba'aniitti kan isaan jiranii. Biyya kana baraaruu keessatti egaa dirqamni isaan baataa jiran dirqama guddaadha jedhameeti kan isaan ibsa isaanii keessatti tuqaniiti jiranii. Kun murtii ariifachiisaa yookaan immoo labsii yeroo ariifachiisaa bakka kanatti labsamee hojiirra oolaatii turedha. Haa ta'u sanaan alatti immoo labsii yeroo idileetiin alatti wantoonni godhamuuti qaban hawaasni naannoo Amaaraa keessa jiraatu martiyyuu lola kanarratti yoo hin bobbaane ta'e naannoo keenya cabuu malte kan jedhu sodaarraa kakkeedhaan yeroo ariifachiisaatti kan isaan walgahii ta'anii kanarratti ammoo akkuma ammayyuu kaastee humnootiin hidhatan alatti uummatni siviiliin jechuudha kan meeshaa hidhate manaa qabu kan eeyyamatti qabu jechuudha. Eeyyamatti qabaate kana dabarsee ittiin lolu akkasumas immoo yoo dandahee lollellee eeyyamsiisee namoota loluu danda'aniif akka laatu
Akkasuma konkolaataa namoonni qaban konkolaataa namoonni dhuunfaa akkasuma kan daldalaa bakkoowwan garaagaraatti jiran bakka tursiisa wayiitti walitti qabamanii bakka sana keessatti tajaajila waraanaaf akka oolchuu qabanidha kan kaasame. Kanatti gaa naannoon Amaaraa yeroo kana keessatti naannoo sana keessa sochiiwwan garaagaraa sa'aatiidhaan murtaa'anidha bakkawwan hunda keessatti naannoo Amaaraa keessatti kan ilaaluun danda'amu. Kanarraa maal hubachuu dandeenya? Lolli kun garamitti deemaa akka jiru lolli kun kan duraatirraa Akka hammaatee jiru keessumayyuu asiin duratti akkuma hundi keenya yaadannu jechuudha. Waraanni kun bal'inaan gaggeeffamaati kan ture gama ji'oota 8-9tti kan dhiyaatu naannoo Tigraay keessa ture yeroo san keessatti haalli ture baay'ee tokko cimaa akka ta'e kan amma yaadatamudha. Amma immoo erga naannoo kanatti dhufee booda yookiin immoo naannoo Amaaraa kana keessatti as babal'atee booda guyyuma guyyaadhaan jechuudha adeemsaan sa'aatiidhaan sekendiidhaan haalonni jijjiiramuudhaan yookiin immoo tarkaanfileen isaan gama lachuu walirratti fudhatan jijjiiramuudhaan uummanni naannoo sanii tasgabbii jireenyaa akka tasgabbii jireenya akka argan saaxilamaniiti kan isaan jiran jechuudha. Kana wajjin jiraattonni naannichaatiif jechuudha. Manni marichaallee ergaa garaagaraas dabarseeti kan inni ture jechuudha. Gabaasa isaa keessatti naannoo isaa eeggachuu akka qabu akkasumas namoota haaraa ta'an yookiin immoo namoota haaraa ta'an yookiin immoo lootee seentota jechuudhaan ibsanitti kan isaan jiranii lootee seentota naannoo kana keessa seenan kamiyyuu hordofanii qaama naannoo yookiin immoo qaama naannichaatiif dabarsuu akka qabanis waamichi taasifameeti kan inni jiru. Akkuma uummati kaastee waraanni kun erga eegalamee booda jechuudha. Keessumayyuu irra jireessaan asiin duras dhaabbileen gurguddoon hamma addunyaatti jiran waraanni kun jalqabarraayyuu eegalee baay'ee miidhaa tokko fiduu akka danda'u akkasumas biyya kana keessatti burkutaa'uu dinagdee biyya kanaatiif nageenya biyya kanaatiif walumaa galatti haalli jiru hundinuu cimuu akka danda'ullee gabaasni garaagaraa mul'isaati kan inni ture jechuudha. Kanaaf wajjin walqabsiisee dhaabbileen garaagaraa kanneen akka Amnesty International fa'aatii Human Rights Watch fa'aatii yeroo garaagaraatti gabaasa garaagaraa baasaati tureeti kan inni jiru jechuudha. Kanarraa waan hubachuu dandeenyu egaa waan baay'ee kaasuu dandeenya afaan ittiin sikutee haa ta'u egaa dhimma kanarratti kan fuulleffate Ameerikaan egaa ibsa kenniteetti kan isheen jirtu. Ameerikaan humnootiin TPLF waraana dassee akkasumas immoo kombolchaa fi naannawaa isheetti babal'isaatii jiran humna waraanaa babal'isaa jiran kana dhaabuudhaan naannolee Amaaraa fi Affaar keessaas humnooti isaan achi qaban akka baasan jechuudhaan TPLF gaaffii dhiyeessiteeti kan isheen jirtu Ameerikaanii. Dubbii himaan State Department Ameerikaa Ned Price akka ibsanitti sanbata kaleessaa jechuudha. Waraana kaaba Itoophiyaa babal'achaa jiruun Ameerikaan baay'ee yaadda'uu ishee gadi fageessinee himna jechuudhaan yaaddoo Ameerikaan qabdu gama sanaan himaniitti kan isaan jiranii. Egaa TPLF magaalota irratti meeshaa waraanaa akka hin fayyadamnes ni gaafanna jechuudhaan TPLF naannoowwan marsee jiru kan akka Kombolchaa fi Dasseetti meeshaa waraanaa gurguddaa fayyadamuu akka hin qabne ni gaafanna jechuudhaan waamicha dhiyeessaniiti kan isaan jiran. Akkasumas humni raayyaa ittisa biyyaa kan Itoophiyaa jechuudha haleellaawwan qilleensaa maqalee Tigraayitti bakkeewwan birootti fudhachuun lubbuu baay'ee barbadeessurraa of eeggachuu qaba jechuun gama saniinis Ameerikaan gaafatteeti kan isheen jirtu. Egaa walitti bu'insa kanaaf waraanni furmaata fiduu waan hin jirree fi jedha Ameerikaan qaamoleen hundumtuu haaldureewwan tokko malee marii dhukaasa dhaabuu irratti walii galuu qabu jechuun Ameerikaan gama isheetiin ammallee nuufii malee irra deddeebiidhaan gaafataati kan isheen jirtu jechuudha. Dubbii himaan kun egaa ibsa kana keessatti wantoota baay'eedha kan isaan kaasanii turanii. Ameerikaan yoo kan yaadannu ta'e nuffiif dadhabbii malee gama Tigraayiitiinis haa ta'u gama mootummaa Itoophiyaatiinis dhimmi kun mariidhaan hiikamee akka dhaabbatudha kan isaan kaasaatii turanii. Egaa Ameerikaan naannoo Tigraay, Amaaraa yookaan immoo Affaar lammiilee Itoophiyaa gargaarsi barbaachisu hundaaf iyyuu gargaarsa namoomaa dhiyeessuudhaaf qophooftu ta'uu isheeti kan isheen himtu. Kana keessatti egaa lolli kun akka kanaan yoo kan jabaatee itti fufu ta'e garuu danqaawwan gargaarsa namoomaatiif barbaachisoo ta'an akka achi hin geenyeef kan danqaban ta'uusaa ibsiteeti kan isheen jirtu. Haa ta'uti garuu waraana dhaabuudhaaf humnootiin lamaaniyyuu humna waraanatti bobbaasanii jiran tasgabbeessuudhaan humni waraanaan furamu rakkoo waraanaan furamu waan hin jireef haa tasgabbaa'u jechuudhaan. Gabaasaaleen nama fakkeenyaaf guyyaa har'aa ba'an yookiin muuxata ganama irratti ba'aa turan fakkeenyaaf kanneen magaalaa Kombolchaa keessatti namootiin dhibbatti dhiyaatan humna TPLFtiin ajjeefamu akka jirus gabaasa baheeti jira jechuudha. Gama kanaan gama TPLFtiin konfirmeeshinii yookiin ammoo haala san irratti ibsi hamma sa'aatii nuti istiidiyoo seenutti kan hin miidiyaa irratti hin argine turre. Haa ta'u malee yakkoonni garaagaraa fakkeenyaaf akkuma tamarraa kaastee Ameerikaan haleellaa xiyyaaraa naannoo Maqalees ta'ee naannoo biraatti taasisu humni raayyaa ittisa biyyaalessa Itoophiyaadha jechuudha. Waan akkasii saniin dhaabuu akka qabu gama sittan deemuu akka hin qabne akkasumas qaamni TPLF faati jechuudha. Yakka naannoowwan kanneen keessatti raawwachuu qabu akkasumas dhaabbilee garaagaraa irratti dhukaasa adda addaa raawwachuu namoota siviilii ta'an irratti yakkoota garaagaraa raawwachuu dhiisee akka dhaabatu bal'inaan gabaasaati kan inni turanii jechuudha. Dhaabbileen garaagaraa yeroo garaagaraatti dhimma Itoophiyaa kana irratti yeroo garaagaraatti ibsa garaagaraatti kan isaan kennan keessumaayyuu yeroo
asiin duraa kana keessatti Ameerikaan deddeebiidhaan jechuudha. Kun isa lammaffaati keessumayyuu guyyaa sanbataa fi dilbataa kana keessa haalli oowwaa ta'uu isaatii wajjin wal qabatee haalli amma gaggeeffamaa jiru kun cimaa ta'uu wajjin wal qabateeti ibsi isaan baasan malee asiin durattan fakkeenyaaf torbeewwan darban keessatti humni TPLF naannoo Amaaraatii fi Affaar keessa ba'uu qaba jechuudhaanis akkasumas mariin biyyaalessaa hunda giddu galeessas hammate taasifamuu akka qabullee dhaabbileen garaagaraa irra deddeebiidhaan waamicha taasisaati kan isaan jiranii amma immoo keessumaayyuu gabaasni mana marii naannoo Amaaraa yaa'ii ariifachiisaa gaggeesseen baasii wajjin wal qabatee akkasumas naannoo Oromiyaa keessatti illee akkuma jalqaba irraa tuquuf yaalte paartiin naannicha bulchaa jiru paartiin badhaadhinaa jechuudha ibsa inni baase wajjin wal qabatee walumaa galattan yeroo ammaa kana keessatti haalli biyya keessa jirtu yookiin immoo haalli tasgabbiin biyya keessa jiru xiqqoo baay'ee cimaa akka ta'etan kan miidiyaaleen garaagaraa gabaasaatti kan isaan jiran jechuudha. Dhumni isaa maal ta'uu danda'a kan jedhus namoonni baay'een akka yaadaatti kan kaasaatti isaan jiranii walumaa galattan haalli amma jiru yookiin immoo haalli gabaasaalee miidiyaalee adda addaa baasaa jiran kan kana fakkaatu jechuudha. Kanarratti waan baay'ee kaasuu dandeenya garuu yeroo keenyatti fayyadamaa deemuudhaaf egaa ibsi gama Ameerikaatiin dhaga'ame kuni waamicha Ameerikaan taasiste qoricha akkasuma boba'aa fi maallaqa callaa dhaabbilee gargaarsa garaagaraatiif gama Tigraayitti akka hin gaggeeffamneetiif mootummaan orkaa kaayetii jiruun alatti namoonni qarqara beelaarra jiran namoota 900 itti dhiyaatan ta'uu isaaniitti kan Ameerikaan tuqeetii jirtu. Kanarraa egaa qaamoleen waamicha lola kana keessatti waamicha taasifameetii jiru waamicha kana jalaa akka hawaatan irra deebiin gaafatee keessumayyuu miidiyaa garaagaraatti yoo ilaalte hoogganaan waraanaa naannoo Tigraayis yeroo turtii miidiyaa adda addaa wajjin taasisan yeroo isaan ibsaniiti kana booda keessumayyuu amma jalqaba kan nuti kaasne fedhiin gama lamaan jiru yookiin immoo fedhiin lammii isaaniitiif yaaduu gama lamaan jiru baay'ee tokko gadaanaa akka ta'e kan agarsiisu kana booda marii giddu galeessaa wanti jedhamu akka hin jirretti kan isaan ibsaa turanii qaamni hundinuu yakka raawwatiif itti gaafatamummaa qaba jechuudhaan bifa san fakkaatuun kan isaan haasanii gama naannoo Amaaraatiinis yoo ilaalte manni marii naannichaa jechuudha waraanaatti akka deeman lammiilee isaa hundumaa affeeruu wajjin wal qabatee gama TPLF-tiinis yoo fudhatte kana booda waraanni hamma dhumaatti ni deemna kan jedhu yookiin immoo ilaalcha akkasii qabaachuu ammas taanaan qaamni lamaanuu jidduu lamaan keessatti walitti dhufanii marii giddu galeessaa biyya kanaaf tasgabbiin fidan jechuudhaanis eeguun xiqqoo ulfaachuuti akka maluutti kan laallamaatu jiru dhaabbileen garaagaraa yeroo garaagaraatti dhimma kanarraa kaasuun immoo ittuma fufaniitti kan isaan jiranii gara xumuraatti sa'aatiin keenya deemaa waan jiruuf gama biyya alaatti kan nuti fullaanu jechuudha. Gama biyya alaatti dhufu odeeffannoo keenya ka gama biyya alaatti achi qaariidhaan immoo biyyoonni gurguddoon dinagdeedhaan badhaadhaman jedhaman kana keessatti egaa waan baay'ee kaasuu dandeenya. G7 warri jedhamanii fi G20 warri kun humnooti gurguddoo addunyaa kanarratti gama dinagdeetiin gama tajaajila hawaasummaatii fi akkasumas immoo jijjiirama qilleensaa dhibbeewwan gurguddoo addunyaarra kan jiran irratti dhufaniif fala kaa'uudhaan namoota beekanii dhaabbilee beekamanidha. Kanarratti egaa biyyoonni gurguddoon dinagdeen badhaadhaman murteessoo ta'an digdamman kuni kaampaaniiwwan gurguddoo irratti gibira yoo xiqqaate dhibbeentaan 15 akka muramu walii galaniiti kan isaan jiranii dhimma gibira kanarratti kan yaada proposal yookaan immoo yaada ka'umsaa dhiyeessite Ameerikaadha kan ture yaadi Ameerikaan dhiyeessite kun guutuutti yaada dhibbeentaa guutuu argateetiin yeroo ammaa kana akka hojiirra oolu taa'ameetti kan inni jiru murteen kun kan taasifame egaa kaampaaniiwwan idil addunyaa hedduun bu'aa saammachuudhaaf jecha yeroo garaagaraa irratti dhimma gibirri yeroo itti muramutti bakka gibirri xiqqaan itti muramuttidha kan oomisha isaanii galmeessan jechuudhaan komii kaaseetti kan inni jiru kun immoo yaaddoo addunyaa irratti jiru qaala'insa jireenyaa akkasumas gabaa waan addunyaan argachuu qabdu kan teellaatti harkisuudha jedhameeti kan inni jiru egaa waliigalteen kun koraa Room Xaaliyaanitti taa'amaatii ture irrattidha kan waan kun dhimma gibiraa irratti kan fuulleeffate kan waliif galame biyyoonni G20 jedhaman egaa sagalee guutuudhaan waan gibiraa kanarratti murteessaniitti kan isaan jiranii kana irratti egaa biyyoonni akka Raashiyaatii fi Chaayinaa immoo toora zuumiidhaanidha kan isaan hirmaatanii malee kan bakka Roomitti argamuudhaan walgahii kana gaggeessaa akka turanii egaa walgahiin kun erga dhibeen COVID-19 biyya kana weerarri dhibee koronaa jechuudha yeroo jalqabaatiif kan isaan wal ga'anii yeroo jalqabaatiif wal ga'uudhaan egaa murtoowwan garaagaraa dabarsaniiti dhimma gibiraa akkasumas immoo kan qilleensaa immoo har'a akkati jalqaba kaasee mari'achuudhaaf waliif galameeti kan inni jiru
Sanarraati egaa waan gibiraan kan wal fakkaatu dhaabbileen gurguddoon kaampaaniiwwan gurguddoon oomisha adda addaa oomishan gibira baasuu qaban gara 15% ol guddisanii akka muruu qaban beeksiseeti kan inni jiru biyyoonni kuni kana keessatti gaheen Ameerikaa gaheen Chaayinaa gareen biyyoota Awurooppaa keessa jiranii jijjiirama qilleensaa irratti dhiibbaawwan garaagaraa akka taasisan irratti kan fuulleeffate ta'uu isaati. Kanarraati gamanaan kana jennaan sibiratti kan jiru gama jijjiirama qilleensaa kan wajji wal qabsiisee kaasuudhaaf akkuma tamasirraa kaastee jechuudha biyyoonni gurguddoon keessumaayyuu faayinaanshaali galii guddaa argamsiisan G7 irraa kaasuu ni dandeenya. G7 yeroo darbanitti jechuudha yeroo Ingilaanditti wal gahii irra turanitti dhimmoota gurguddaa addunyaa kana irratti maratanitti kan isaan turanii achi darbuudhaanis Brussels yookiin neetoonis yeroo wal gahii garaagaraa taasise dhimmoota intarnaashinaali gurguddaa ta'an irratti marii garaagaraatti geggeessanitti kan isaan turanii amma immoo akkuma kaasti keessumaayyuu biyyoonni gurguddoon dinagdeedhaan sadarkaa wal fakkaataa yookiin immoo sadarkaa guddaa irra jiran G20 jechuudhaan kanneen waamaman gamtaa Awurooppaadhaa ofitti dabalatee biyyoota 20 gamtaan Awurooppaadhaa akka dhaabbata yookiin akka dhaabbata tokkootti kan inni akka biyya tokkootti kan inni hirmaatu biyyoonni kuwwan immoo biyyoota 20 kana keessatti qabatan jechuudha. Akkuma tirraa kaasti hooggantoonni gurguddoon kanneen akka pirezidaantii Ameerikaadhaa Joo Baayiden fa'aati kanneen akka Tarkii fa'aati kan Faransaay kan Jaarman fa'aati naannoo kanatti argamaniiti yeroo garaagaraatti dhimmoota kana wajjin maratanii kan isaan turan jechuudha. Murteen isaan dhimma kanarratti dabarsan kun kan dhiyaate yookiin immoo kora kanaaf kan dhiyeessite Ameerikaadha jechuudha. Wixinee kana yookiin immoo sanada waliigaltee kana kan dhiyeessite Ameerikaadha. Ameerikaan haa dhiyeessitu malee itti fayyadamni isaa yookiin immoo fayyadamummaan isaanii kaampaaniiwwan gurguddoo biyyoota adda addaa keessa jiran akkasumas biyyoota intarnaashinaali garaagaraa ta'anii akka ta'edha kan inni gabaafamu. Walumaa galatti qaraxni amma dabalame yookiin immoo qaraxni amma biyyoota kaampaanii gurguddaa adda addaa irra kaa'ame kun akkuma asiin duratti yaadannu keessumayyuu kompiiteeshiniin diinagdeedhaa kanneen biyyoota garaagaraa keessa jiru kanneen biyyoota akka Chaayinaatii fi Ameerikaa jidduu jiru yeroo garaagaraatti kaampaanii walii irrattan qaraxa kaa'uu kanneen fakkeenyaaf yeroo kaampaanii Hawaayii irra Ameerikaan dhiibbaa adda addaatti taasisaa turte jechuudha. Kaampaanii Chaayinaa irratti walumaa galatti haalli isaan jidduu jiru baay'ee tokko cimaa ta'uu wajjin wal qabatee haalli amma qaraxa irratti kaa'anii fi murteen G20 kun biyyoota galii gadaana argatan yookiin immoo biyyoota sardi warri jedhamuudhaan beekaman biyyoota akka Afrikaa keessatti argaman irra jireessaan gargaaruu ni malas kan jedhu ni jira. Kanarratti amma waan dubbachuu qabnu keessattuu Ameerikaa fi Raashiyaan dhimma kana toora Zoom yookaan immoo toora onlaayiniidhaan argamanitti kan isaan jiran qaamaan hin deemne yaada propoozaala ka'umsaa kana dhimma kaampaaniiwwan gurguddoo gibira irratti muramuu qabu kan dhiyeessite immoo Ameerikaadha. Chaayinaan immoo gama sanaatiin kaampaaniiwwan gurguddoon Chaayinaan Ameerikaa keessaa qabdu ammoo yeroo garaagaraatti dhiibbaan irra gahuudhaan torban darbee keessallee dhaabbatni Chaayinaa guddaan intarneetii irratti hojjetu dhimma nageenya Ameerikaatiif jecha akka yeroo asitti Ameerikaa keessaa bahu gaafatteetti kan isheen turte. Raashiyaa fi Ameerikaan walitti dhufeenyi isaanii Chaayinaa fi Ameerikaanis akkasuma walitti dhufeenyi isaanii maal fakkaata kan jedhuu fi dhimmoota kaampaaniiwwan gurguddaa Ameerikaa fi Raashiyaan Afrikaa qaban irratti dhiibbaa ni gaggeessaa laata kan jedhu shakkii kan kakaasaa jiran ni jiraatu. Haa ta'uti egaa dhuma kanarratti waan jijjiirama qilleensaa haala jijjiirama qilleensaas korri kun guyyaa irraatti kan inni geggeeffamu. Korri dhimma jijjiirama haala qilleensaa kun magaalaa Stooklanditti kan inni geggeessu jechuudha. Yeroo garaagaraatti ni yaadannooti fakkeenyaaf bara 2015 Paarisitti yeroo yaa'iin geggeeffame ture dhimmoonni gurguddoon addunyaa kanaa yookiin immoo haala qilleensa jijjiirama qilleensaa irratti murtee garaagaraatti kan isaan yeroo san kaatanii turanii akkasuma biyyoonni gurguddaa kan jedhamu keessa Ameerikaan dhimma haala jijjiirama qilleensaa irratti jijjiirama guddaa akka fiduuf baajata tiriliyoona hedduutti lakkaa'amus yeroo isin ni ramade jechuudhaan bara kana keessatti kan isheen teesse akkasumas qabxiileen gurguddaan bara kana ni kaa'amu jedhamu eeggaman yookiin immoo walgahii Stookland kana booda murteen garaagaraa darbu jechuudhaan eeggaman keessaa tokko fakkeenyaaf haalli digirii seelsheensii OE addunyaadhaa gama tokko tuqaa shanitti gadi hir'isuu kan jedhu akkasumas biyyoonni gurguddoon ta'an kanneen akka Raashiyaa, Chaayinaan fa'aati hammi kaarboon daayoksaayiidii qilleensatti gadi lakkisanii xiqqeessuu akka qabu akkasumas beenyaan biyyoota hiyyeeyyiidhaaf kafalamu biyyoota hiyyeeyyiidhaaf gahaa jiramoo gahaa hin jiru kan jedhullee irratti kaa'amee ni mari'atama jechuudhaan kan eeggamudha. Walumaa galatti biyyootiin G20 kun yookiin immoo biyyoonni kunniin yeroo Stookland keessatti walgahii kana geggeessan qaamoleen as keessatti yookiin immoo aktivistoonni dhimma kana keessumayyuu yeroo adda addaatti dhimma haala qilleensa jijjiirama qilleensaa jechuudhaan yeroo garaagaraatti sagalee isaanii dhageessaa jiran baay'een isaanii naannoo kanatti argamuudhaan yookiin immoo walgahii kanatti argamuudhaan sagalee isaanii sin dhageessu jechuudhaan kan eeggamudha. Jijjiirama qilleensaa irratti qabsaa'ota danuutu jiru kanneen akka Jessica Cox fa'aadha daa'ima ganna 19 jechuudha. Isaanis kan hirmaatan ta'a jechuudha. Akkasumas Paatrik
namoonni hedduun dhaabbileen gurguddaan dhimma kanarratti ni hirmaatu. Jessica Cox faagaa gaheen isaan kanarratti taphataa turan gahee guddaadha. Jijjiiramni qilleensa addunyaa kanarratti dhiibbaa inni qabu. Sanatti immoo kaampaaniiwwan gurguddoo biyyoonni G20 jedhaman kun geggeessan murteessaadha. Rakkoon maddi rakkoo fala rakkoo irratti taa'ee mari'achuunis dirqama taati. Kanarratti egaa kan yoo jenne oduuf odeeffannoo keenya kanarraa sumaan kan goolabnu ta'a jechuudha. Yeroon keenyas ga'eeti jira. Egaa akka bineensota daawwattoota keenya oduuf odeeffannoon keenya irraa kana fakkaata ture. Lalisaa Alamuun ture. Waa'illee Abboomaa Qaasoo gama ogummaa kaameraaf teeknikaatiin Lammii Solomoon faana ture. Gama keenyaan nagaatti jecha qophiilee FIB afaan waliin yeroo gaarii.